Atam jirtu hordoftoota televizyinii OBS kun qophii dhangaati. Qophii keenya dhangaa torban kanaatiinis egaa asuma ardaa mi'ee bokkootti argamneerra. Ardaa mi'ee bokkootti kan argamneef immoo gaa wal jijjiirraa baallii gadaa gujii marsaa 75ffaatii fi qophiilee garaagaraa oduudhaan akkasuma qophiidhaan simbiraan gahaa turre waa'ee jila kana. Amma immoo qophii dhangaatiin qabannee dhiyaanneerra. Kanaaf hanga xumuraatti akkan waliin turtanitti naffeera. Ana Ayyaanaa Cimdeessaati ogeessi kaameeraa keenyaa Seyid Huseen Abdul Qaadirii. Dhangaa irraa kan sinaffeeru immoo namoota duuba kootti argaman kana haadholii akkasuma immoo ijoollee dubaraa waliin waa haasa'a. Giddu gidduutti immoo asumatti ardaa kanatti waan ganamaanis kaanee waraamne waan dhiisifannees guyyaas waraamne isin biraan gahaa waliin turra jechuudha. Kanaaf hanga xumuraatti waliin turaa isiniin jedhaa. Mee sirba aadaa gujii tokko sinaffeeretan keessummoota koo kana qabadhee walitti deebi'aa. Keessummoonni koo akkuma isin duuba kootti argitan baay'ee nama hawwatu uffata bareedaa uffataniiru. Haadholiinis dubaroonnis baay'ee nama hawwata. Waan baay'ee wajjin haasofna. Keessuma aadaa dubarri qabdu irratti sirba tokko booda walitti deebina. Dhangaa waliin turtii gaariin siniin jedha.